kiiloomeetira 150 keessatti mormiin akka nurratti hin kaane haa goonu an jedhu erga dhiyeessee booda maaltu ta'e Riippablikaan gaardiinaa ijaaramu jedhame. Riippablikaan gaardiin kun immoo kallattii shaniin buufanni akka ijaarratan godhame. Kaampii jechuudha. Kaampii jalqabaa sadeen soddoo irratti. Kaampii lammaffaa Giincii irratti. Dagam irratti. Aanaa Qimbibiit irratti. Karaa Shanoo. Karaa bahaatiin immoo Moojoo gadi dabartee aanaa Dugdaa keessa magaalli xiqqoon tokko jirti. Booraa irratti. Naannoo kana shanan irratti kaartaa fudhatanii kaampiin Riippablikaan gaardii ijaaramuu eegale. Amma maal jedhanii raadiyeesii kana keessa sosochiin tokko jiraachuu hin qabu. Namni nu mormu jiraachuu hin qabu. Sanaaf immoo maal jedhanii caasaa nageenyaa godinaa fi aanaa fi magaalaa naannoo kana hunda jedhaniitu kun immoo qabatamaadhumaan Toofiq jala gashan Toofiqiif Damballaash akka hoogganan godhan. Oromiyaa miti naannoo kana kan bulchu jechuudha. Bulchiinsaaf nageenya aanaa Sulultaa, bulchiinsaaf nageenya magaalaa Amboo kallattiidhaan beeta mangistii dilbata beeta mangistiitti wal ga'u. Dammallaash Toofiq Madad Toofiq irraa poolisii Finfinneetti itti aanaa ta'ee isa muudame sana jechuudha. Abiyyi biraa ba'e. Dura eegumsa Abiyyi olaanaa ta'ee kan tajaajilaa ture. Riippablikaan gaardii isumatu hooggana guutummaatti baay'ee. Namni biraa Riippablikaan gaardii haa hoogganu malee overall isumatu hoogganaa ture. Maal godhanii naannoo kana hunda of jala gashan. Kaampii ijaaraniitu naannoo kana hunda of jala gashanii ijoollee malammaluu jalqaban. Ijoollee Riippablikaan gaardii taatu. Eenyuun fayyadamaniitu immoo ijoollee malammaluu caasaa ofii ijaaran kallattiidhaan beeraayi deennetii fi waajirri muummicha ministeeraa ijoollee raadiyeesii 150 kana jalatti ijoollee ijaaran fayyadamaniitu miseensota Riippablikaan gaardii jedhanii filatan karaa ijoollee kanaaf filuu jalqaban. Waan tokkoon isinitti uummanni Oromoos baruu qaban jedhee ani yaadu yeroo hunda mataa kenna naannoo. Riippablikaan gaardii gaafa ijoollee fo'anii leenjii gashan ijoollee Oromoo keessaa haati dhalataa Wallaggaati jedhanii ari'antu jira. Gurbaa Amboo tokko haati isaa Wallagga jedhanii kan ari'an mucaan sana jira mucaan. Gaafa ijoollee Riippablikaan gaardii filatan ijoolleen amma Matoo'aa jedhamtu kun eenyu dhalataa Wallaggaati, eenyu dhalataa iddoo biraati kana keessaa calalaniitudha. Haati isaa iddoo akkasiiti jedhanii kan keessaa ari'an yeroo sana mootummaa keessa waan hin jiruuf quban qaba waan. Specific garee irraa filatan Wallagga okee hin barbaadanii normaalii gadi baanii dubbatu turanii garuu ganda isaan addatti filatanii leenjisaa turantu jiramu Wallaggaan irratti ganda hundaa fudhachaa turan yeroo sanatti. Yeroo amma ijoollee isaanitti fayyadamanii Riippablikaan gaardii kana malamalaa turan Matoo'aa kana. Matoo'aa kana akkuma sila jisiin jedhee jalqabarraa kaasee kan ijaaree dubbii kana kan harkaa qabu Abiyyi Ahmad karaa Damballaash Gabre Mikaa'elii fi karaa Toofiq Madadi. Ijoollee Matoo'aa kana keessaa'uu Shawaa Lixaa irratti ijaaran. Shawaa Lixaa irratti ijaaran. Amboo giddu gala godhanii. Fincila sodaata Abiyyi. Waa hunda caala Abiyyi. Akka malee fincila hin sodaata Abiyyi. Fincila raadiyeesii kiiloomeetira 150 immoo fincaan buusee baqata Abiyyi. Hin beeka waan ta'eef.
Isaaf jecha matoo haayaan kun ijaaramuu qaba. Matoo haayaan kun ijaaramee immoo maal ta'a? Hojiin itti kenname akka Abiyyi irratti fincilli hin dhalanne maddarraa gogsaa deemuu jechuudha jarri kun. Ijoollee kana adda baasanii sana fayyadamaniitu miseensa Rippaabilikaan Gaardiis filatanii. Kanaaf miseensa Rippaabilikaan Gaardii ta'uudhaaf ati akka carraa dhiigni kee dhiiga Wallaggaa jedhamu hin jiru. Oromoon Oromoo. Oromoon Oromoodha. Damballaash faa Toofiq faa Abiyyi faa garuu jalqabarraa kaasee taargeetii godhaniiru uummata Wallaggaa kana. Maccaadha uummanni kun. Uummata nagaadha. Oromoodha. Adda qoodee Rippaabilikaa Gaardii gaafa ijaare namni Wallagga jedhamu tokko akka hin galle kallattii Abiyyiin ijoolleen matoo haayaa kanatti fayyadameetu kana godhe. An kana sirriittan quba qabaaf haasaa jira. Jalqabarra jechuudha. Ijoollee harka caalu ijoolluma giddugalaa kana filatan. Keessa immoo ijoollee ganda biraas gara Jimmaa, gara Ilubaaboor, gara Arsiirraas xixiqqoo waan ta'e wayii keessa hin mammaku. Kan isaan jalqaba taargeet irratti godhan garuu nama dhalataa Wallaggaa haadhuma qofaan illee yakka kana fakkaatu yeroo isaan raawwatan quban qaban kan. Kanammoo karaa kamiin raawwatanii ijoollee dursanii matoo haayaa jedhanii lafarratti ijaaran. Caasaa keessatti ijaaran. Caasaa mootummaa keessatti. Amma gara eenyu jarri kunan jedhutti haaseen. Jalqabarraa Ambootti yoo jalqabne matoo haayaa kana marsaa duraa warri hoogganaa turan kan akka Geetuu Daandessaa fa'aa amma guddatee itti aanaa hoogganaa milishaa waajjira milishaa Oromiyaa ta'e. Geetuu Daandessaa yoo agartanii milishaa Oromiyaa hoogganaa jechuudha itti aanaa ta'edha. Jalqaba gaafa duraa tika deeninnatii ta'ee Amboo irratti ramadamee matoo haayaa kana warra hundeesse. San keessa immoo warri adda bilisummaa Oromoo ofiin jedhanii alaa galan kanneen akka Haayiluu Gonfaafaa gahee guddaa taphatanii matoo haayaa kana ijaaruudhaan Amboo irratti. Waa'ee gandummaa kana dhugaa dubbachuuf Amboo keessa waa'een gandummaa hin jiru. An sirriittan beeka waan ta'eef. Amboo jechuun Oromoo hunda magaala bakka buutudha. Amboo keessatti ati Wallagga, ati Shawaadha, ati Tuulama, ati Macca wanni jedhamu hin jiru. Hamman ani beeku. Ijoollee matoo haayaa kana fayyadamaniitu Amboo gandaan qoodanii safara Wallaggaa dhaqanii teeraraayis gochaa oolu. Safara jira mandarri akkas Oromoon garuu yoo ilaalte manneen barumsaa Amboo keessa wanni Amboo gochisiisu Oromoo hedduutu godina adda addaa irraa achitti barate. Aanaa baay'ee irraa walitti dhufteetu. Ijoollee Gindabarat, ijoollee Horroo, ijoollee Fincaa, ijoollee Qeellam fa'aarraa dhufaniitudha. Ijoollee Hincinni irraa. Durtuu walisoonuu achi kibba lixa Shawaan ta'in dura walisoonuu Amboo waliin ture. Amboo kan gootummaa kennuuf elementii kana keessoo isaatti Oromummaa isaatu cimina qaba Amboo. Matoo haayaa waan kana akka cabsuufidha kan inni hundeeffame jechuudha. Jalqaba gaafa namoota kana hundeessan namoota matoo haayaa hundeessan amala warri marsaa duraarra matoo haayaa kana gaggeessaa turani achi jiran isaan amma guddatanii iddoo biraatti ramadamaniiru.
Marsaa lammaffaarra warri turanis achuun jiran amma warra marsaa sadaffaarra dhufedha warra amma maqaa dha'aa jiru. Kaaseen ammoo warra dhiyoo kana isaan warri marsaa dura nama fixaa turan nama gidirsaa turan guddatanii